Nagaatiidha. Nagaa. Maqaan keenyadha. Shukkaaree Biraanaati. Hidhamee akkamitti fuullee akkas ta'ee fi akkamitti akka jiraattu nutti himi. Ani biyya Wallaggaan jiraadha. Wallagga keessaa immoo abbaa hin qabu, haadha hin qabu. Nama obboleessuma tokkittii hin qaba. Itumaan buskutii tashuu buskutii danfaa keessatti dhukkubshee tanaa sanama kuffisuu keessatti na kuffisee. Isa booddee wallaansa dhabee waggaa 14 keessa jira. Erga akkas taatee iji kun na arguu didee. Kun immoo hojjetamee ture deebi'ee ta'uu didee naan jedhan doktorri. Isa kana immoo hojjetanii runnummaa fayyine gaa. si argamu tokko. Xinnoo na arga garuu inni kun deebi'ee na didaara. Cumaan doktorri deebi'ee naan jedhan. Muskuticha tashuu muskutiin zayitii keessatti isaan kufee namni na fuudhin jiru abbaas hin qabu haadhas hin qabu. Namni biraan na fuudhee mana qorichaa na geessee achi ji'a 2 taa'ee hin galee. Isa booda ganaa jechi sirrii ta'uu dinnaan obboleessi koo innis waan qabu asiin nagee deebi'e. Ibsitu. Isheen immoo biyyuma tokko sababa kanaatiif na gargaarte mana isheen baay'ee taa'aa ture. Ulaan as galu kun obboleessa isheeti. Addina kana fiddee mana kana kiraayii naaf keessa na teessaa jirti kan naa kaffalu immoo nama adda addaa naa kaffalaa jira malee birrii qabaadhee waan kaffaladhu hin qabu. Namoota maatii si gargaaru hin qabdu. Hin qabu wallaahi hin qabu. Fuulluma keetti namni jiru. Zayitii wajjisa biskuutii itti tashan isuma keessatti huruudhaan galagalee. Kan itti jiraadhu immoo kun olaa isaan na beeku. Isaanis immoo kun rakkatanii jiraataa jiru. Namumatu na gargaara gaana malee hin qabaadhee waan ittiin jiraadhu hin qabda. Laamee nuyi garii atis namaa jedhamna. Namootuma rakkina keessa jiranii waan humna keenyaan deemnee gargaara. Namoonni biyya alaa biyya keessa jiranis namoota akkas rakkatan akka nu gargaaruu fi maallaqa nutti ergu ijoolleen tokko jiru. Onlaayinii kan wal duukaa waaqeffatanii namootuma akkasii gargaaraa jedhanii maallaqa isaan ergan jira. Kun qarshii 10,000dha. Kana qabadhuuti isaaniin. Fida bakka di zai dage koi. Amma kaasti shenu, kaasi dai. Kaastu. Kaasi dai ne dui malen kaasi. Karra to koduwa qabda. Harana ke kwanta pata mal ki mal qabda kan ko gadi. Amma faran se chalte jirti. Aine dis bakka dis. Ada bibra wan. Isa maticha gadi asikayon matichi ollame. Koi kasi fida sifis rakon kabu kuch. Ana ine kona bira jira foto bareeda tokko sheenin bet. Fidi me bannaadis. Eyo. Maalo nan godini? Maalla di bere dimma saatika. Anteni godame. Tagaleen keen jiru. Aine. Waan nama sanaan ilaalatan. Aine sagaleen keen xinnaa tamaali fida. Thank you burka. Push batani warri mana kanaa eeyuma nachitti daddarbataa. Toora ina dabbamini. Anaannaa dabbamini. Kesumara Yoni malata.
Tiimii kee maal hojisiin sirreessine irree namittiyyoo. Maa bartuu biratti ati sirreeffatte. Hiikittiin jirti anchi. Itti taphatteen. Dhugaa Siigaan hin taphatte. garaa martee. Garaa marteetu yeroo jallaa isheen gootu sinnattu yeroo inni waamtu sinnaqu guyyaa tokko mobiloo ishee godhe anatu kadhate jalaa baasis. Waaqa'e. Waaqa. Yesu antiin nu lafarsiiste intalittiin dhugaa rabbi. Biloogis godhe. Obboleessa koo maasii goee qabshti yoomire. Isan jedhaa inni. Hiika hiikule qophaa qophaa qabdu dhaadhu hiikattan sheerii godhaa bahe. Hiikule eessa jirta? Jiru gabaabaa maal indii gabaabaan koo gabaabbateef gabaabaan dhalchu maal Ani jaaladhu godhe ka ani jaaladhu ka akkamitti hojii deemarii karaa lubu. makiinaan deema. Yeroo tokko gisee wakii deemuun jaaladhu. Maali maa farii bilisa. Godhee siyaachise. Gaaffiin qaba soolee gaafadhu. Inni sun immoo seenee raayooni. Inni kanaan dura sitti hime tokko. Dhugaa rabbee. Kadabo ogan. Baca akkasi ka. Manni wanti ta'e tokko dhufe amma dureessa wayii nurra buuge maalidha? Maaliidhaan eeyotte bette baara nuna siyaasaa al'aa ho'aa tokko ifachaarra. Kana booda akkasi kan soolu. Kana booda akkasidha. inni laallagaa yooniin ko. Ereen ta'a dhiisati. Maashaallah labbii jira. Ofii kun ergee. Eree ajaa'ibaa dhiisati. Maaloo maanna dabbiinii maal turee solan? Solan walaloo wayisi hojjennaan natti duulanii jedhe tokkichoo taa'ee kan jedhamu. Tokko haadha ishee dhagahin edhiini. Tokko haadha sin dhagahin tokkicho. Hundi ishee hin argatti kan harka ishee. Bakka. Maalidha? Giiftiin laata naafii jarri nuti safaruutti kaa jaante. Sola siifin banne. Maal ta'e haara waan jechi. Eewni nu garafsiisaa jiru kun laafficha mana. Sagaleen hin jiru, sagaleen hin jiru. Sagaleen hin jiru bakkaan.